Komishiniin Poolisii Federaalaa hundeeffama isaa waggaa 116ffaa Finfinneetti kabajeeram. Guyyichi mata dureen poolisiin guddate biyya jijjiiramaa jirtuuf jedhuun agarsiisaa fi sirnoota adda addaatiin kabajameera. Sirnoota adda addaa keessatti poolisiin federaalaa olaantummaa seeraa kabachiisaa turuu fi ammas kabachiisaa jiraachuu kan dubbatan Komishineerri Jeneraalaa Poolisii Federaalaa Komishineer Dammallaash Gabra Mikaa'el poolisiin federaalaa bara 2010 kaasee rifoormiiwwan adda addaa hojjechaa turuu himanii rifoormii kanaanis bu'aaleen hedduu dhufuu eeran. የኢትዮጵያ ፌደራል ፖሊስ የወንጀል መከላከል መርህን የተከተለ እና እያደገ የሚሄድ የራሱ የሆነ የመከላከል ስርዓት ያልነበረውን ፖሊሲን ፌደራላ ተነዱራ ኢትሰየካረ ታንቂና ከንቀቡ ይወጣው የሮ አማ ስርነ ኢትሰየካ ጀባ ከንቀቡድ ኢትሰየካረት ፖሊሲን ፌደራላ ስርነ ሐዋሳ ህርማቺሴፊ ኦዴፈኖረት ሁንዳይ ሆርዶፋ ጅራ ቆራኖን ያካገገፈሙስ Reformin boda kan mirga namoomaa himmiine seeraa fi sirnaan kan hojjetu ta'eera. Poolisiin federaalaa yakka ittisuu irrattis hojiin hojjechaa jiru kan mirga namoomaan sarbine ta'uu himuudhaan qorannoowwan yakka ittisuu irratti hojjetaman ragaadhaan kan deeggaraman ta'uu eeran. Giddugalli forensikii Itoophiyaatti ijaarames hojiilee biyyaa hojjechuudhaan cinatti tajaajila qorannoo biyyoota ollaadhaaf kennaa jiraachuu eeran. የቴክኖሎጂ አቅሙን በማዘመን ብዙ ሀገራት የማይታዩ ለምሳሌ በአፍሪካ የመጀመሪያ የሆነውን አፕ በማበልጸግ ፖሊሲን ፌደራላ ሁምና ቴክኖሎጂ አመየሱ አፒ ሰደርካ አፍሪካቲ ሰጀልቀባተ የሚሶምሱዳን ቢዮታ አፍሪካፍ ከነራ የካ ኢትሱፊቶቹስ ቴክኖሎጂ እንደገረመ ፖሊሲን ፌደራላ ሆጂ ጉዳ ሆጀቻ ጅራ አከፈከኛት ፊንፊኔ ጉቱ ቴክኖሎጂ ዳን ወርዶፉን የከተወቻ ጅራ Afyaayin mana maree federeeshinii Aganyoo Tashaagar poolisiin federaalaa kan ijaarame walarkaa fuudhiinsa dhalootaatiin ta'uu eeranii ijaarsa dhaabbatichaa irratti rifoormiiwwan hojjetamaniin bu'aaleen dhufaa jiran boonsaa ta'uu dubbatan. የኢትዮጵያ ፌደራል ፖሊስ በትውልድ ቅብብሎች የተገነባ ሰራዊትና ተቋም ነው። Komishiniin Poolisii Federaalaa dhaabbata walarkaa fuudhiinsa dhalootaan ijaaramaa dhufedha. Dhaabbileen bifa haaraan ijaaraman yoo jenne kan dubbannu ta'e akka Poolisii Federaalaa kanaa ta'uu qaba. Dhaabbata hojii rifoormiidhaan fakkeenya guddaa ta'uu danda'udha. Miseensonni Poolisii Federaalaa saboota, sablammootaa fi ummatoota hedduu irraa kan ijaaramanidha kan jedhan obbo Aganyoon hojiin dhaabbatichi hojjechaa jiru fakkeenya guddaa kan qabudha jedhan. Sirnoota dhufaa darbaadhaan seerri biyyaa rakkoo irraa kan buunes Poolisiin Federaalaa hojiilee hedduu hojjechaa turuus eeran. ፉት ይለውጥ አመታት ባመለካከቱ የተስተካከለ የማንንም አቋም የማይደግፍ waggoottan jijjiiramaa keessatti dhaabbilee nageenyaa kan ijaaraman ilaalchaan dhaaba kamiifuu kan hin loognee fi dhugaadhaaf kan dhaabbate akka ta'u hojii hedduun hojjetameera. Hojiin Poolisii Federaalaa ijaaruu yeroo ammaa sadarkaa Afrikaatti kan moodeela ta'aa dhufedha. Miseensonni Poolisii Federaalaas komishinichi olaantummaa seeraa kabachiisuu irratti hojiilee gurguddoo hedduu hojjechaa jiraachuu dubbataniiru. Tisayyakarratti teeknooloojiidhaan wal qabatee uummata wajjin tokko ta'uudhaan mirga uummataa kamiyyuu sarbuu kan hin dandeenyeen istaandaardiiwwan inni kan itti hoogganaman Poolisiin dhaabbata addunyaa kan itti fayyadamu standardii sanaan kan hoogganamaa jiruu fi uummata bukkeettis fudhatama guddaa kan kaa'aa jirudha. Poolisiin federaalaa teeknooloojii irratti iddoo guddaa qabachaa jira. Jijjiirama guddaa fideera. Jijjiiramni kun immoo akka biyyaattis duwwaa odoo hin ta'in akka Afrikaattis fakkeenya kan ta'udha.